Ijoollee lama qabaa, ijoollee isaa faana to'ataa jiru, mana dhufanii fudhatanii galgala qosa qosan jennaan bahee sukki galgala. Baqataan lama Eritiriyaa kan filannoo Niwuziilaandiitti injifate maal jedha? I'm very overwhelmed. I'm very excited. Miira gammachuu guddaatu natti dhagahama. Gama kanaan gammachuu guddaan qaba. Sababni isaa injifannoon kun keenya. And for me as a person and for the Waraanni mootummaa Itoophiyaaf TPLF maaliir ture waan dhum torbaan kanaa isin beeksifne. Oduu gaggabaaboo harka isanii qabna. Aneen asli galgalooti nu waliin tura. Waraanni mootummaa Itoophiyaaf hoogganoota TPLF naannoo Tigraay keessatti akkuma itti fufeen jira. Dhaabbati mootummaa gamtoomanii lammiilee magaalaa Maqalee keessa jiraataniin eegumsa akka godhaniif mootummaa Itoophiyaa gaafate. Waraanam torbaan sadii kan maanta haaraa waayilii kee Zalaalem Taadessaa nu beeksise. Zalaalem, sanbataaf dilbaat maaltu uumame? Asilee galatoomii torban kana keessa dhimmoota waraana kanaa wal qabatee amma magaalaa Maqaleetu hafeedha jechaa kan jiru mootummaan Itoophiyaa. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed wayitaa loltootni gara magaalaa Maqaleetti qajeelaa jiran kanatti humnoota Tigraay keessa jiraniin harka kennachuuf sa'aatii 72 kennaniifii jiru. Ministeerri muummee Abiy hooggantoota TPLF'n aduun keessa lixaa jirti jechuun harka akka kennatan ergaa dabarsaniiru. TPLF immoo hanga dhumaatti nan falmadha jechuun irra deddeebiin himaadha kan jiru. Lola kanaan haga ammaatti dhibbaan kan lakkaa'aman yogguu lubbuu dhaban kumaatamni ammoo akka buqqaantu himamaa jira. UN lolli kun hawaasa irratti rakkoo namoomaa geessaa jira jechuun akeekkachiiseeti kan jiru. Guyyootan duras waraanni Itoophiyaa jiraattota Maqalee 500,000 ta'aniif ergaa dabarseen waraanni magaalattii marsuun meeshaalee waraanaa jajjabootti waan dhimma ba'uuf lammiileen akka of eeggatan akeekkachiisa kenneeti kan jiru. Gama kanaan dhiifamni hin jiru jedhaniiti kan jiran dubbii himaan waraanicha. Hoogganaan TPLF fi bulchaan naannichaa Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el Rooyitersitti akka himanitti humnootni isaanii adeemsa waraanaa federaalaa irratti gufuu ta'aa jira jedhaniiti kan jirani. Gama kaaniin buufatni xiyyaaraa magaalaa Aksum hidhattoota TPLFif amanamoo ta'aniin diddiigame jechuun qondaaltotni Itoophiyaa himanii jiru. Himannaa dhiyaateef gama TPLFin wanti ibsame hin jiru. Gama biraatiin guyyaa har'aa wiixata jechuudha. Ganama naannoo sa'aatii 12:20 irratti magaalaa Baahir Daaritti torban lama gidduutti yeroo sadaffaaf sagaleen dhohiinsaa guddaa dhaga'amu jiraattotnis BBCtti himaniiti kan jirani. Jiraataan BBC'n dubbise tokko dhohiinsa 3 dhaga'u yoo himu jiraatan biraa immoo dhohiinsa 2 dhaga'uu fi haleellaa rokkeettii kana dura raawwateen wal fakkaatu dhaga'uudha kan hime. Gaazexeessaan BBC magaalicha jirus ganama har'aa yoo xiqqaate dhohiinsi 3 dhaga'amuu isaati kan hime. Dhimmicha irratti mootummaan naannichaas ta'e miidiyaan naannichaa waan dubbate hin qabu. Haa ta'u malee dubbii himan humnoota TPLFif amanamoo ta'anii jedhamuun kan beekaman Gabree Gabra Tsaadiq jedhaman haleellaa kana humni isaanii akka raawwate ibsaniiti kan jirani. BBC'n hanga yoonaa haleellaan ganama raawwate rokkeettii ta'uu fi ta'uu dhabuusaa akkasumas haleellaa kanaan miidhaan dhaqqabe yoo jiraate mirkaneessuu hin dandeenye odeeffannoon kanneen. Galatoom Zalaalem. Tibbaan gamtaan Afrikaa hoogganoota biyyoota Afrikaa sadii wal mootummaa federaalaatiif naannoo Tigraay jidduutti godhamu marii akka furan Finfinneetti erguun ta'uun ibse. Mootummaan federaalaa TPLF waliin ammaatti araarii gaggeessin hin jiru jedhe. Opereeshinii seera kabachiisuu dhiyootti xumuraa jedhee hime. Gorsaan olaanaa ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed obbo Maammoo Mihireetu bakka bu'oota gamtaa Afrikaa gara Itoophiyaa qajeelanis naannoo Tigraay hin daawwatan jedhe. I think, you know, our African brothers and sisters Obboloonni keenya Afrikaa TPLF irratti dhiibbaa gochuun akka harka kennan gochuu qabu. Yakkamtoonni itti gaafatamuu qabu malee araara hin barbaachisu. Tigraay amma opereeshinii waraanaa jala jira. Yeroo gabaabaatti ni xumurra jennee amanna. Yoo tarkaanfiin seera kabachiisuu raawwatame isaanis harka kennan gara sana deemanii dhimma kana kaasuun hin barbaachisu. Bakka bu'oonni gamtaa Afrikaa gara Finfinnee dhufu jennee amanna. Ministeerri muummee isaan simata. Carraa kanatti fayyadamnee haala naannichatti deemaa jiruyyuu isaan hubachiisna. It's not really a fight against Tigray. Guyyaa waraanni kun eegalee irraa jalqabee tajaajilli intarneetiif bilbila naannoo Tigraay addaan citee odeeffannoo argachuun rakkoo ta'e. Kun maaliif barbaachise gaaffii jedhu obbo Maamoon. In fact, by removing the hardliners within TPLF, Dhaabbileen UN akka deeggarsa namoomaa uummata Tigraayiif godhaniif haala mijeessaa jirra. Amma irra caalaan naannichi Maqalee irraa kaafee to'annoo humna ittisaa jala jira. Mootummaan akka deeggarsi jiraatuuf itti dhiyeenyaan ni hojjeta. Dabalataan kanneen biyya keessatti buqqa'aniifis tahee kanneen gara biyya ollaa keenyaa Sudaanitti godaananiif deeggarsi akka jiraatu ni hojjenna. Naannoo Tigraay bakkeewwan bilisa baasnetti akka deeggarsa argatan gochaa jirra. Mootummaan bakka buutota gara sanatti ergee maalirra akka jiru ilaalaa jira. Jalqaba TPLF ofuma isaan misoomaalee naannichaa opereeshinii mataa isaaniif jedhee mancaase. Kabiraan naannichi labsii yeroo muddamaa jala jira. Garee yakkamtootaa akka haleellaa hin qindeessineef humni waraanaa tarkaanfii kana fudhate ta'uu danda'a. Mootummaan tokkoon tokkoon bakkeewwan bilisa baasee irratti hojjechaa deema. Yeroo muraasa booda gaazexeessitoonni garas imaluun haalicha ilaaluu danda'u jedheen abdadha. Dhaggeeffattootteen am oduu gaggabaaboo isan beeksifne. Ministeerri muummee Israa'el Benjamin Netanyaahuun dhosaan mootii Saawud Areebiyaa Mohaammed bin Salmaan arguuf Saawud Areebiyaa imalee jedhan. Seena keessaa biyyi kun lamaan akka diina walaal. Imalii kun yoo mirkaneessan walga'ii tokkoffaa ta'uun amanama. Ministeerri dhimma alaa Saawudiitti garuu karaa Tiwiitaatiin imalii kun hin taane jedhee barreesse. Pireezidaant Doonaald Tiraamp dhiyeen kana waliigal Israa'eliitiif biyyoota Arabaa hedduu dalaal. Jidduugalli ijoollee shaniitti guyyaatti waggaa 14 kadabre keessatti lubbuu dhabbii waraanii miidhaa Afgaanistaanii keessatti. Galmeen dhaabbata mootummaa gamtoomanii ajjecha ijoollee 25,000 26,025 ta waggaa 2005 2015 2019 keessa raawwatte agarsiisa. Afgaanistaan biyyoota 11 addunyaa keessa ijoolleef balaafamaa kee jirti. Lammiileen Ameerikaa jalqaba tallaal COVID-19 muudee 11 qabee argachuu danda'u jedhan hoogganaan sagantaa tallaal koronaavaayirasii Ameerikaa. Ameerikaan hagiyoonaa namoota dhukkubichaan qabaman miliyoon 12 yoo galmeessitu namoota 255 lubbuun dhabamanii jedhan odeeffannoon John Hopkins University. Pireezidantiin Konfedereeshinii Kubbaa Miilaa Afrikaa Ahmad Ahmad qajeelfamoota namoota garaagaraa cabsuun waggaa 5 hojiirra ugguraman. Ahmad namoota amanamummaa kennaa fudhachuu fi kennuu aangoo fi qarshii akka malee fayyadamuun wal qabatan cabsan jedhan. Baqataan Eritraa Ibraahim Mohaammed miseensa paarlaamaa Niwuziilaandii filatame. Ibraahim ka waggaa 12 kadabre Niwuziilaandii dhufe hojii lafaadhaan hojjetee maallaqa walii kuufatee Yuunivarsiitii Viktooriyaa baratee eegee siyaasa jalqabe. Amnam gurraacha qaraa ka Niwuziilaandiitti miseensa paarlaamaa ta'e. Adeemsa isa kanirraa gaafiif deebii gaazexeessa BBC Peter Okochee waliin taasise dhageeffadha. I'm very overwhelmed. I'm very excited at the same time. Miira gammachuu guddaatu natti dhagahama. Gama kanaan gammachuu guddaan qaba. Sababni isaa injifannoon kun keenya kan biyyaati. Anaaf akka nama tokkoo fi kan hawaasa ani bakka bu'u Niwuziilaand keessaati. Walumaa galatti milkaa'ina guddaadha. Guyyaa seena qabeessa. Baay'een gammade. Waggaa 4 haga 5 Sudaaniin ture. Kaampii baqattootaa keessa jechuudha. Garuu baay'inaan dhaabbata UNHCR'if akka afaan hiikaa ta'ee hojjechaan ture. Erga waggaa 3 Sudaanii ture, Sudaaniin rakkoo mataa ofii qabdi. Waraana uummataatu keessa jira. Yoggaa kana Niwuziilaand gama UNHCR'n iyyannoo kiyya simate. Akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 2008 gara Niwuziilaand dhufe. Hojiin sa'atii guutuu hojjedhu anaaf ga'an ture. Maallaqa dabalataa argachuutu narra ture. Isa booda hojii Yuunivarsiitii Viktooriyaatti argadhe. Yuunivarsiitichattis baradhe. Waggoota muraasa yuunivarsiitii keessa ergan hojjedhee maallaqa kuusadhee barnoota eegale. Waggaa 3 booda tarkaanfii dachaa digirii saayinsii siyaasaa fi walitti dhufeenya idil addunyaan eebbifame. Sababiin ani kana godheef hawaasaa fi biyya waan hedduu naaf kennite galateeffachuuf. Gibira hawaasi kaffalutu biyya kanaan na dhufe. Isaan galateeffachuuf waan gaarii hojjechuu qaba. It's just the way of also giving back to the society, to the community, to the country that gave me so much. Jimaata dabree godina Hooroo Guduruutti namooti sadi ajjeefamuu miidiyaa hawaasaa irratti namooti baay'een himaa ture. Isaan keessaa barsiisa Kitila Guddataati. Maatiin barsiisaa ajjeefamee Kitila Guddataa keessa nama maqaan isaa akka dhahame hin feene tokko gaafannee haala itti qabame waayil keenya Habtaamuu Xibabuutti hime. Gaafa kamisaa galgala na bira oolee galee galgala manatti yeroo galu otoo mana isaatii bahee mana maazarii deemee mucaa wayii tokko nuti ni je'ee safaana haasaa jiru galeeti. Gaafa galee sireerra ciisee otoo haasaa jiru haadha manaasaa ijoollee lama qabaa ijoollee isaa faana haasaa jiru manaa dhufanii fudhatanii galgala qosa qosan jennaan bahee tokki galgala. Tole, eenyu isaan namoonni dhufanii balbala rukutan kun? Isaan humna addaa Oromiyaati. Isaa booda akkas isaan gaafa isaan kana godhanii, isaan kun immoo inni immoo gaafa achii ka'ee tirif jeena'u jaammaa isaa hidhatee uma godhatee gaafa inni itti ba'u, haati manaasaa adaraa na hambisaa, anaan na fudhaa deemaa, ijoollee isaatti otoo isheen jettu, waan gaafa nu gaafannee hin deebi'aan jedhamuutiin nu suruursanii fudhatanii ba'an manaati. Sa'aatii 3:30 irratti bulee gaafa intini jennu ganama deemnee humna addaa bira kana bira yeroo nuti deemnee haala jiru kana tarreessinee, haala jiru oma jennu, silkiidhaan wallaan silkii obbo Shigee beektu simmu mucaa faana baddalame jimaataa sana sa'aatii 2 minaaminitti gaafa silkiidhaan wallu, silkiin keessiin qaddasaa jira iddoo waalaati. Keessiin beeta kiristaanii keessaa ta'u qaddasaa jiru. Silkii immoo gaafa daawwallu silkii nu jalaa kaasanii, silkiin achi keessa jira, silkoon hunduma isaanii jechuudha. Silkii hanbiraazarii koo cufaniiru malee isa gaafa daawwallu silkii achiitti nu jalaa kaasanii, keessii qaddaasuu bichaa aggeeffannee, isaa booda silkii nurratti cufanii as jiru waan jamuutiin sammuun keenya burjaajee kanattiin as jiru moo amma moo amma gadhiisu kan jedhamuutiin. Sana booda ammoo eessa ga'aniiru? Bakki ganda Haroo Aagaa kan jedhamu, Silbii, bakki Silbii kan jedhamutti miila qullaa adeemsisaa jiru. Amma fiduuf immoo ol kaachifteetti kan jedhamu odeeffannoo dhageenye. Nutis sa'aatii 6 moo 7 gidduutti, halkan keessaa sa'aatii 1:30tti, jimaata galgala kan qidaametti barii sa'aatii 1:30tti rukutamanii reeffa isaanii boodatti arganne bullee. Mee poolisoota humna addaa meeqa hin ta'u kan gaafa kamisaa galgala dhufanii fudhatan? Xiqqaate 10, 15 ol. Isaa booda deemee maazariin deemtee homti humti namaa biyyi saqalaa hundi deemee gaafa deemu ani motoraatiin bira darbee reeffa isaa naqee dura argate anadhaan. Baay'ee gadda cimaan nutti dhaga'ame. Mee reeffa nama meeqaa agartanii? Eenyu faadha namoonni kun? Shigee Alamaayyoo fi Biraanuu Gabayyoo kan jedhamu jira magaalaa keessa. Inni Biraanuu Gabayyoo, Shigee Alamaayyoo, Gaaddisaa Alamaayyoo jedhama, maqaan akkasii lama qaba. Obbo Kitilaan barsiisaa turanii, obbo Biraanuu fi obbo Gaaddisaan maal hojjetu? Gaaddisaan intini zabanyaa mana intini zabanyaa anaa horroo argatee ture, amma ol guddisaniiru nutti fakkaata akka yaadutti, garuu hin beeku. Obbo Gaaddisaa jechuudha? Obbo Gaaddisaan achi ture. Biraanuun immoo dafqaan bulaadha, baay'ee nama rakkatee jireenya isaa gaggeeffachaa jirudha mucaan sun immoo. Bulchaan godina Horoo Guduruu obbo Biraanuu Jiraan waa'ee jecha kanaa qubi hin qabnu jedhee BBCtti hime. Dhugaadha, nu quban qabu. Maadaa odeeffannoon informal akkas kan jedhaman jiru kana qulqulleeffadheera. Aanaa sana keessatti humni ABO Shanee gareen tokko achi keessa akka inni sosocho'aa jiru, hidhatee akka inni miliqaan deddeemaa jiru odeeffannoo qaba. Akkuma garraatti sii kaase, tiimiidhaan wal qoodanii humnumti hidhatee bosona jiru kun garee abaluu garee waluu wal rukkutaa jira. Garee isa tokkodha jedhee akka itti lakkaa'ee wal rukkutuun inni oranjoo isaan odeeffannoo qaba malee dhugaadha maqaadhaanis waa'ee isaanis quban qabu. Odeeffannoo informal dhagee irratti naan gideen caasaa gaafadhu deebii akkasii naannoo sana ta'uu isaati. Dhaggeeffattootni, oduu biraatiin michuun Doonaald Tiraamp beekama filannoodhaan mo'amuu isaanii fudhachuu diduu fi bu'aa filannoo boodatti deebisuuf isaa akka yaalan dhaaban gorsan. Bulchiinsi Niwuziilandii duraanii Chris Christine garee seer pireezidentichi qaanii biyyaalessaa jedhanii waaman. Pireezident Tiraampiin bu'aa filannoo fudhachuu diduun filannoo akka hatame raaga malee himachaa ture. Dhaggeeffattooteen, sagantaan keenya guyyaa irraa aganuma. Kan waliin turtaniif galatooma isaniin jedha. Sagantaa kan qopheesse Zalaalem Taadhessaa, aniin ammoo Asli Galgalooti, gam teeknikaatiin Oskaattu jira. Oraa bulaa, deebana hangafamaa dhan bula.